Numa sirrooyti maal jettuuti mee Mee qoonqoon. Eyaa mee asaani mee qoonqoon kun haadha biyaa hoo maal qabattee jiru dadhabeesi irraan tana yaa fi mee dafi ah uummata baranaa kana argallee ni haammaatti. Jaartiin isaa homaa mana keessaa ni bulti. Rabbi hojjetti. Homaa akka ta'e dubbatti egaa. Har'a sitti hin himne. Taa'ee bishaan qalluunii fidi gaa deemi. Kan qaxxani. Ee, Si baay'ee. eeyyee deemi fidi. Akhi maali? Nyaata kana gootee kun lakkoofsa mana isaa maali waliin kun? Kun mana hin jiru maali? Maali dubbiin kubeete amma kunnaan goone bishaan maali? Kan itti qulqullu yaa'u. Kunnaan goone bishaan bifitan. Kan waan biraa dhiibee waan garaa nama beekamu ta'e. Yoo jettee fixan biraa jedhama. Inni silaan ulaa kan cufu waan ulaa dhaqee inni jira. Ol qabi isaan asirra. Ani yoo isaan wajjin kimse malee. Maal kun agartee? Akhiya gara gadi deeme. Dabii taqabbiyaan maal? Bishaani. Bishaani. Mee qoonqoon. Qoonqoo. Qoonqoo maal lafitti qoonqoo na wajji nyaachuu feete tilaati. Lamayi. Oo lamaa miti haa ati yoo ifi na wajji nyaachuu feete malee kana ifi maa Bishaan bilaan. kamaan kamaan fidinaan gattaa birisa harkuma ofirraa dhiitee. Bishaan kaniin hoggaa nyaadhe dhiqadhuun baana malee. Wayiin kaniin dhiqadhee nyaadhuun siin jee. Xaaraan guutuu fixxee waa abbaa mana kiyyaa waa yaa rabbii. Qaala jette. Waan hin Aboo kan jaarsa kanuma akkam. Ammaan hin nyaadha jechuun akkasii. Jaarsan kameetta kaniin anuu jaartee kamitii. Mee waan akkam amma waan hin nyaadha duuba nyaatti jaartiin akka dhageessutti nyaata. Maaliin nyaadda? Ee maal nyaadha? Waliin qooda kee hambifattee nyaadhe waliin nu gaadira. Waan akka kana nu fidda. Maaltu mana keessa rooba kana yaan garta rooba kana sa'aatiin inni roobu jiru. Oo dalagu jira mi gabbaale. Ati eessu hojjetu jirta. Qoonqoo fidu jira manatti. Maal haatu? Ish. Aboo kana. Mee asumaan irraa ka'i. Ayi maal yaa fi lololiin. Xaaraan san guutuu gurguree bitee. Oo beeki gaa. Jirti yaa fi laqa yoo mataan loowwee qaqaalittu ooyiruu keessattuu hiiti. Maal atis galgala gidee nuti galle hojjechaa waan nuti amma shaayii nu dhaabdee. Shaayii maalis silaa kaan waa sirraa dalagu yeroo dhaabbadhu. Sababa maal dalaga? Waan nyaatanii garaa wayyeeffatanii dalaga. Ati akkami akkam haasa'e? Amma warra nyaannee jiru fidda kun laafuma tanarraa waan hin buusanatti fakkaatu qoonqoraa itti biraa hafne amma nuti Tamiraan waan haftee anuu hin nyaanne. Anu nyaanne. Naan gaafattee atuu nyaattee attee nan gaafattu dura. Maaliin si gaafadha osoo nagee si gaafadhaati. Boon bara aljime. Bilbila deddeeffattaa nama. Jaarsa waraabessi. Ay shaayii nu fida amma. Shaayii waan isa fida kaan nusirraan dalagne kaan asirraa dalagu. Waan akka kan nu fiddeeti nama sirraan dalagne. Hanga hanga kaan kaan ofitti. Nurraa dhiisi. Nurraa dhiisi gaasa nuuf hin jibbu. Ulma beektaa bari nama. Akkanatti laxalaxalaxala jechuu. Ta'uun mu quuftee haa. Hayyi mee nuuf fidi shaayii. Hawwatu maal Nyaateetu garaan qabu obboleessa kee nyaateetu garaan qabu gara maal isa fide nyaattee kuftee ammaa tarbittee lama rakkaa ta'e irra dabalatu nyaata. Sumarraa deemnaa nuti ati matuma karaa nu dhuftee laal sii fi eegaa hojii dhiisan maal afaan wareertuu wayyu. Ilmi wanti Anuma araan tanuma kana isaa taa'ee isa eega kana harkaas. Yoo araan tanuma kana isaa taa'e. Inni waan haadha abbaa kana seenne akkana tuu kana na see. Us kana harkamee. Kana miti araan tana deemeetuma isan garsiin. Awwaa jireenya Duraan ammoo barsamni jijjiirame. Jabanni jijjiirame. Duraan amma roobni amma duraan baadiyyaa rooba. Amma baatii kana bar baatii meeqa fixeetti roobee akka gaa amma isuma eegganna gaa amma rabbuma tokko isuma eegganna. Isaan yoo eeggachiisu isuma eegganna silaa waan inni biraa inni jirtu. Anta bira naa anuma diddeebar. Akka miyyoo tugoru jirta silaa amma jidduu sana quba qabda akkami silaa isaan homaa akkami jira yaaba. Yaaboo waan guyyaa tokko osoo magaalaa deemutti guyyaa takka irra goree gaafa osoo magaalaa deemu Haya. san booda torbaan kee gaafa san booda irra goree wallaahi. Ifi naguma qabanii ati homaatii miti. Naguma qabdi gaa gisee nan biyya ati waree dubbisu. Lakkii rabbii heeruma isaanii haa tolchu yaaboo tabraatu jalatti heeruma isaanii rabbii haa tolchuuti. Mee rabbii haa tolchu mee hojjaa kan tokko naa buuse yaaboo hojjaa kan naa buuse. Ah yaa rabbi gaa yaa haatira bifaxxare. Eenyu yaaboo? Waan isaati akkami? Nagaan? Fayyaa? Nagaa qabdani? Fayyaa yaaboo umrii dheerattallee? Hay. Nagaa. Maali dubbatu dhuftee? Nagaa fayyaa taa'e. Ma akkami nagaa maal dhufte? Haya. Taa'e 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 baay'ee maali nagaa maal dhufte gaa? Maal taate? Haya abba, baay'ee akkami duuba nagaa miire? Nagaa. Gurbaanoo, maamadoo? Ni jira. Abba, duuba maal sa'a tanaan duuba nagaa maal sa'a tanaan kophaa ta'e dhufte maali jira? Wal dhabdamu akkami gurbaa? Waaqni walitti aaree. Aya wanta waan jettuuti. Khayruma rabbi haa godhuuti. Mee numa laalla. Waan jettu numa laalla. Ayyu nu beekte. Ee bar haatee bareeddi jennaani isiin karaa kana dhuftii jaanii mee dubbii isaanii fi dhufanii ni dhuftu ni obsitu. Nagaan fayyaa. Alhamdulillah. Taa'e asumaan taa'e. Taa'e achuma darbe. Sirrii taa'uu biraan bee. Taa'e taa'e sirrii biraanis rakkoo qaba. Akkamisa? Nagaan Jirtani? fayya kun wallah alhamdulillah. Ayee. Alhamdulillah. Ni jabaatan. Numa jajjabaanna boo eessaa baatan silaa nagama. Namoo naga'uma. Ayyee. Xiqqoo miquu tanaa walirre arreeti. Ayyee. Taatee mana deemte gizeen hojiirraa dhufu ulaan cufaadha. Haya. Akkasitti gizeen dhufu ulaan cufaadha. Ayyee. Sirraa ka'ee karaa keessan kan ol qajeele kan jiraachuun ol jibee. Tolchita kaayee baratuma maal akkasuma. Haya wallabbiin teessan maali silaa maal wallabdeen sun? Naboo wallabessi waa filatillee miti. Haya. Waan biraatiin qoonquma takkaan akka inni jeeni beekta. Ayyee. Sanuma Haya abbaa. Akkasiiti qoonquma takkaan akka inni jeeni sanuma gartee egaa isiin gabbaate bishaaniifi. Haya. Hangaa dhiqadheetiin ol seene sanumaan nyaadheeti. Sanillee numa jirti. Taallee yoon itti ide jeenis. Nama lollolti sammuu lolee malee yee waan biraa waan beeku Wanni biraa waan jira silaa. Waan beeku isuma gaafanna. Mee egaa sanas yoo taate lakkii isin mataa keessan silaa. No. Bargaa bakka qoonqoo tana gaa bara nuti kan ammaan tana jiruu tana akkuma jira namni amma gidduu tana roobni kunillee sa'aa silaa roobuu hin qabne roobuu jira amma gidduu tana agartee. Maaziyaa nuti feenu gizee maaziyaa nuti silaa feenu sanitti waan hin roobne barana. Tanumaan nama kan akkas harka lallaafiseeti inshallah numa ballatti. Numa sirrooyti humaan jettuuti mee hundinuu iti tanuma jechuun wallabbiin keessan. Yaa koo waa tana qofallee miti. Haya. Yoo wallee akka gaa itti irra buusanii illee irraa dhumatte irra buusi yookaan ajjee gaa irraati sanumaa malee waan biraatiin hin ta'in. Haya baay'ee asaanti. Duuba amma dubbiin tanumaan amma dhaga'u tana. No. Sheexaanuma baree kan sheexaanuma kanuma godhallee. Kana waan yoonni biraaf ta'e. Bultii fiillee abbuma jabeeffata. Mugizee ammaa tana abbo. Bultii tanallee ilaaluma jabeeffadhuuti. Yaa yoo biyya turte waan lola guddaaf se'ee oole. Hagarmaatti Lakki tana taatu. Akka ijoollee bara ilaali xiqqoo bara ijoollee xiqqoo gurguddanii haadha bara xiqqoo laal. Bara ijoollummaa xiqqoo shottuma jijjiirti. Tanumaaf ilaala waan hin taane amma ijoollummaa kan waan kaataa wal dhaba. Hangara mana keessa Tana rabbi isin jidduu haa godhu hamtuun isin jidduu dhuftu silaa kheyrumaati. Abbaa akkam jetta duuba amma. Akkasitti ka amma kalaas amma ka bakka isin hin deebisiniiti. Ganaa walitti isin hin deebisin rabbiini. Akkasitti amma ka sa'aallee isin deemu jirti. Yeroon illee beekta amma kunoo yeroo amma silaa roobni sa'aa roobuu hin qabne sana roobee amma namuu gaa amma farsa jira. Bara ijoolleen teenyaa amma kunoo hanqa ammaa oromoo jiranii beekta akka biyya san ba'ani. Saniif amma kaa ofirraa ayii kara manaa achi haatamu akka miree kanuma ee achi jechaataniituma kaatis hojii warraan tanaa akka malettiin irraa deebi'eettaami. Sanuma. Dheexee fixaa rabbii isin jidduun fidinii hoo balumaa rabbii isin jidduun fidinii abbaan. Baay'ee halaas rakkoo qabu haatalee waliif deebi'e. Ayyoo jedha waan inni si jiru silaa inni kun Atis Ayyee akkasuma gootan kaayayyee. waan inni si Jabaadha qabu. Aaya abbaa yakkaatti rabbi walitti isaa tolchu rakkii hamtuu isin jidduun fidinii. Ayyee gaa ayyoo tija. Rabbi walitti isin kaasiniiti. Ni deebine waan rakkoo qabu. Ayyee rabbi walitti godhiniiti. Hamtuu isin jidduun fidinii haa. Inni ummaa dhaabbadhu. Dhaabbadhu biraatti qabadhu. Yaa ayyoo tija waan xixiqqoo ofillee laata. Fiiginiiti. Ije miyyattiin ta'e takka namni waa hedduu gadi kennuu atummaa qajaasa kan akka inni aarri godhe kamaa. Ayyoo miyyattiin garagatte. Ifatti Aaya baay'ee abaate. Qonna bira. Qonna bira qonna bira qonna bira.